العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. وعن سهل بن أبي حثمة رضي الله عنه قال، سهل بن أبي حثمة راودي من رب الرجالة أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إركم ربي نوجي، إذا خرجتم، هقاني في جمدن، هقا شليدن جودت نوجي، هقو شليدن فخذوا، فودا جودت نوجي، ودعوا الثلاثة ثلثة، waan horii gartee waan fuutan sanirraa harka bakka sadiitti baasaati waan bakka takkaa dhiisaa jechuun nu ajaje. Yogguu zakkaa fuutan shalaggiidhaan, zakkaa shalaggii jedheen kan odoonii fi midhaan hin bilchaanne hin taane haalumarra shalaganii ooyiruu kanumatti bishingaan kennamu barana hangas takkani bahaa, yoo bishingaa kan wanni ilaa qabaatte boolarraa baaftee kan isaaf jechuudha, yookaan qamadii riiqarraa nayitee garbuus yoo ta'e kan nuufii dandeessaa jechuudha. Haa, yogguu sana immoo midhaan san ganaa bilchaatee tumamee waan hin galiniif shalaggii waan ta'eef sulusa keessa dhiisaa fi hiyyeen wanni san yookaan achi gahuu dhabuunis ni malaa dhimmitiidha. Yookaan immoo miskiinaa fi nama ollaa kana jiruu fi kana nama dur gartee zakkaa achitti kakkannaniif hunda akka duraan finne waan keessa jiru nama kanaas akka fudhatuuf akkas jeen jechuudha. Haaya, فإن لم تدعوا الثلثة، yoo sulusa dhiisuu baattaniis jeen، فادعوا الربع، rubu'a dhiisaa jeen. Gartee sulusni gaa guddaadha. Qabeenya tokko bakka sadii qoodanii ilaalamma, $10,000 namni sadii adda fudhachuu fi namni afur adda fudhachuutti hamma irra guddaa qoonni nama tokko gahu akkas haa. Rubu'a eeguu ta'e irra gad xiqqaata laal. Yoo sulusa dhiisuu baattanis rubu'a dhiisaa fi keessa dhiisaa fi jeen jechuudha. Haaya, kun immoo akkaatuma namni gimmitu san irra dhaabbata jechuudha. Namni gimmitu san فيه الأخذ بمراعاة الأحوال jechuudha. Nama gimmitu kanaatu namni gariin gimmitii sana ol qabee godhaa, kaan immoo gad xiqqeessee godhaa, kaan immoo haala gartee naannawa sanii waan keessa jiru ilaalee, yookaan waan abbaan himatu aboo ganda kanaa nama hedduun nan dhadhaammataa waan kana akkas naan godhin akajuu dhaabbatamee godhuu danda'ama jechuudha. Yookaan sulusa yookaan rubuu lamaan irraa godhuu qabda jechuudha. رواه الخمسة، jara shananiitu odeesse، إلا ابن ماجه، ابن ماجه malee jeeni, ابن ماجه keessa hin jirre malee jechuudha. وصححه ابن حبان، ابن حبان فان sayyee godhee je. والحاكم، حاكم illee hadiisa kana sahiha godhee jega. Haaya, hadiisni gaa jarri sahiha jaaniini حقيقة أنا مالي. وقال في التخليص: رواه أحمد وأصحاب السنن الثلاث وابن حبان والحاكم من حديث ابن أبي حثمة خنرة. سند ساخيس نما عبد الرحمن بن مسعود بن نيال الراوي جانين جرا، ابن نيال جانين جرا. إذا سنت سال الراوي ديسه إذا سن كيس تقال كبسين جچورا غري نما سنفوغا. حديث أبي داود برتس، ترمذي برتس، نما يدو جرا ضعيفة جانين ور زمن أبو داود الباني فان جچو. وعن عتاب بن أسيد رضي الله عنه قال، عتاب بن أسيد راودي من ربي الرجال نجيه، قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، اركب ربي نجيه، أن يخرص، شلق ججيجي، العنب، إنمني شلق ججي، كما يخرص النخل، akkuma timirri gartee shalagamutti namni shalagamuudhaatti jegaa. Akkuma yeroo timirri shalaganii ooyiruun tun hangas ni baatii, warri gartee shibraa qabu, warri experience qabu waan sanii ooyiruun tun ayyee hangana ba'uun ooltu hoggaa janka nama gartee qaceello waan san beekuu jira jechuudha. Kan waan san irraa amma isin inumaa hanguma inni jeessan kataatu akkasii jira mire, namoota akkasii ilaalee gimbitii san godha jechuudha, shalaggii akkasii. Duba timira keessatti akkasi shalaguu ni dandeessanii jeeqa. Maalirraa kaan amma hadiisni kana dura dabre hadiisni Abbaas maal jaawa? Zakkaa if dura baasuu irraan dubbanne ergamaan rabbii zakkaa isaa akka if dura baasu hayyamee fi sun amma zakkaa loonii fi re'ee fi gaalarraa bahu yookaan horii kaan irraa bahu suni jechuudha. Amma ka zarciidhaa kunis ka waan facaafamuu waan nyaadhamuu kuni if dura jarjarsuun isaa akka miree odoo inni bilchaatin jiraasa odoo inni bilchaatin wayii qacceessan kennuu dandeessaa hin dandeessu. Wanni dandeessu maali? Ooyiruun shalagamteeti ooyiruun tun hangasni taati jaamee jiraan irraa kan nama jechuudha. Watuukhadhu zakaatuhu zabiiban jelalka. Inaba kan jennuun kun kan hin bilchaatin kan hamma nuti gartee giroosarii irraa bitannee nyaannu kana inaba jaaniin kan. Hogga bilchaatee jabaate haa goggogee zabiiba jaaniin ni beektan isinuu zabiiba san ilaa zabiibni goggogaa isaati. Bakka sanii duuba zabiibni zakkaa fuudhamuudhatti nu ajajee. Rawaahul khamsatu jara shananiitu odeesse jee isa kana. Wafiihi inqixaacun ammoo hadiisni kun keessatti gartee inqixaa'a achiitu sanada isaa keessatti cinnaatu keessa jira jee. Arraa jiru hadiisni kun egaa karaan irra caalaa hadiisni gartee mursalii jechuudha. Haaya sahaabaa irratti dhaabbate jechuudha turre jabaadha jedha. Haaya alhadiisaani yadullaani hadiisni lamaanuu inni isaan irra nu qajeelchan. على أنه على الإمام أن يبعث جبهة الزكاة إمامني يخاو نمني زكاة biroo walitti qabamu san warra zakkaa erguu ni danda'a. Midhaan ooyiruu ganaan bilchaatanii faa akka isaan gartee gimmitanii irraa fuudhaniif jechuudha. ويدلان على أنه يكفي لمعرفة قدر الثمرة والحب خرصه jechuudha. Akkanuma shalaggi dallaaluun sanis ni ga'e jechuudha irra nu qajeelcha jechuudha. Waan silaa qajeellotti mirkaneeffannee saffarri hin ta'in shalaggiin illee numa gahaa jechuudha nu qajeelcha jechuudha. Haaya. Li'annahu yeroo sanin midhaan san saffaruun hin danda'amu ree. والله تعالى وتكاليفه شرعية تكون بقدر الاستطاعة والقدرة يعني نبه. Sodaan rabbiitii fi dirqamni shari'aadhaa waan gartee ammas dandeessu irratti jechuudha. Namni tokko zakkaan itti haajamamee abbaan zakkaa baasus agrii godhee itti walii galanii midhaan isaa ka amman bilchaatin if duratti hannuu ka fedhu ta'e midhaan san ka ganaan bilchaatee haadha irraa hin guuramin haalli saffaranii mirkaneeffatan waan hin jirreef gimmitii yookaan shalaggi san irra walii galuun ni danda'ama jechuudha sun. لأن القاعدة شرعيا إذا تعذر الوصول إلى اليقين أو تعسر اكتفى بغلبة الظن jedhan jechuu gartee. Irra guddaa yaadnee akka laallutti wanni kun akkas ta'uun oolu jechuu irratti galabata dhanni irra walii galuun ni danda'ama jechuudha dhugaa sana. Hadiisa gartee namnummaan da'iifa jee yoo jiraatellee Sheekul Islaam Ibn Taymiyyaan waan jeen alhadiisa hadiisun sahlun hadiisa laafaadha. جار على قواعد الشريعة ومحاسنها موافق لقوله صلى الله عليه وسلم ليس في الخضروات صدقة جي خضرالي خيست صدقان انجر تخجي سنين والقلنا ما دي نغرتي بريدا داجي. لأنه غرتي أما دينما كنوا ونن رادو بده midhaan ol kaayamuu danda'u irraa khudrawaata waan silaa gartee ol kaayachuu hin dandeenye namni waan silaa ol kaayachuu hin dandeenye irratti zakkaan hin jiru jechuudha. Haaya. ومذهب جمهور العلماء في اختلاف بينهم فيما يدخل وما يخرج من هذه الأصناف الوصفة وأنا فرنكا وقد اعتمدوا في هذا العموم على آثار من الصحابة كما اعتمدوا في حصرها بالمعشرات المدخرة وان قرتي والقائم دنديا ما يجرى. آية. وقالوا إن غير المدخر لم تكمل فيه النعمة فلا تجب الزكاة فيه يجو وان سلا ولين كايم نخا وان نمني قرتي تومتي يوخا بولن نقطو يوخا ريقن نقطو يوخا غوترن نقطو bakka bishingaa kaayatan bakkuma feere jiingaa yookaan gartee waan silaa kaayatan kan hin taane kuni gartee wooma yoggaas nyaatanii waan akka fakkeenyaaf amma olqosaa dubbaa faa bittiikaa kana faa gartee. Habab faa, rummaana faa, haala shinkoor faa. Faqad afa anhu Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii waan akkanaa kana irra dabre, zakkaan irraan fuudhamuu jechuu kana. Haaya, kana gartee dubbatuudhaan sunillee as jalaanii bahaa jiran jechuudha. Hayyee. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه. عمرو ilma Shu'aybiitirraa odeeffame. Innilleen gartee abbaa isaarraa odeesse. Abbaan isaalleen akaakoo isaarraa odeesse. Akaakoon isaalleen nabirraa odeesse. Rabbi isaanirraa haa jaalatu. Haaya, nabirraa odeesse hin jedhu laala amma gaafas maraasee laafeetee mursal. Mursala irraa guddaa akkasuma odeessa. Hayyee. أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم. Ergamaan Rabbii ni dhufte. أن امرأة jechuun intaloon takka ergamaa Rabbiititti dhuftee je. ومعها ابنة لها. ومعها jechuun haala isiidhaa wajjiniin jeeni. ابنة لها jechaan intalti isii takka jirtuuni jechaadha. وفي يد ابنتها, harka intaloo sii tana keeysatti, مسكتان من ذهب, shilkillee lamaatu jira jeeni, yookaan immoo shawaaliyaa lamaatu jira, من ذهب, zika irraa ka taate, daaba irraa ka taate je. فقال لها, ni jeen duba ergamaan Rabbii intaloo tanaan, أتعطين زكاة هذا? Zakaa kanaa ni baaftaasa? Dahaba mucayyoon ta'e harkarraa qabdu kana zakaa irraa baaftaahii jeen. Haaya, ka ijoollee ofiitillee akkasitti haalaatu irraa baasaa jechuuf jaanii. قالت لا, lakki yaa ergaa Rabbii, kun gaa zakkaan waan magartee harkattee kaayyannu womattiin boonnu kuni kanarraa zakkaan baafnu jetteeni jeen. قال, ni jeen duba ergamaan Rabbii, أيسرك, si gammachiisaa hii jeen duba, أن يسورك الله بهما يوم القيامة? Rabbiin guddaan shilkillee si jijjiiruu, shilkilleelee kana si godhuu ni jaalattaa jeen guyyaa qiyaamaa? سوارين من نار, shilkillee lama ta'e ibiddarraa taate kaa yookaan immoo gartee shooliyaa lama ta'e ibiddarraa ta'etti si jijjiiruu ni feetaahii jeen jechaadha ergamaan Rabbii. فألقتهما, intaloon kaateeti mucayyoo siirraa baaftee darbitee jedhuba, lakki hin fedhu jette. وفي بعض الروايات nakkaattu, yaa ergaa Rabbii, kuun olaa fuudhe sadaqadhuuti, sadaqadhe fuudhi narraa, bakka Rabbiin si geessise si beeksise kaayyettee ofirraa keessa jechuu jira. رواه الثلاثة, jara sadeentu baase. وإسناده قوي, سنلين جباد. وصححه الحاكم, حاكم اللين حديث كان صحيح قوله، من حديث عائشة, حديث عائشة الراوديسة دي خان عمرو بن شعيب نبي جدي كان ودونتين أشي راوديسة. آية دي حديث الله تلقى. امرأة تن هي أسماء بنت يزيد بن السكن الأنصارية الأوصلية الأشهلية جنين. dubartiin tun مسكتان jechuun وهما سواران. سواران jechuun suni bilaal, سوارين jechuun fi مسكتان jechuun wooma takka. Kilkillee uman jeenimi, kilkillee yookaan shawaliyaa. Haaya, waan afaan biraa kanaan nama keessaniitiinis karaa si komentu dubbatamuutu jiraatirra kaayee jechuusan waan harka kaayyatan. فألقتهما طرحتهما في الأرض, lafa darbite jechuu intalti kaatee kaa. Hayyee. وعن أم سلمة رضي الله عنهما رضي الله عنها أنها كانت تلبس أوساخا أوضاحا من ذهب. أم سلمة راودي فمي ربي سر رجالة أم اللي قرتي كان نتات أم سلمة تلبس خنوبة تاتي جيغا. أوضاحا jechuun faaya tokko kan uffattu taate, gosa faaya irraa ta'e يعني من الفضة irraa katee la silfal irraa katee. سمي أوضاع لبياضهما, haala diidhaa tanaaf أوضاح jaaniini. ويكون أسوارة في اليدين يجو, خلكلي قدامي يجو barkunis akkuma خلكلي خلكلو mala خلكل ما uffatamu sani kunis. فقالت, ni jette duuba, يا رسول الله, yaa ergamaa Rabbii jette, khadaabaati ma keessin qabdu kun, yaa ergaa Rabbii, أكنز هو? Kunisa waan kanziidha jetteen. Wanni akkana jettuuniif والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Warningi quraanaa san beeti jechuudha. Quraanni kaa warra daabaa fiddaa ol kaayyate. Karaa Rabbii keessatti uumaa zakkaa irraa hin baafne fabashshirhum bi'azaabin aliim azaaba alaalee isaa ta'een isaan gammachiisee jechuu jiraame yaa azaabaan gammachuulleen hin jirtu alaa sabiili tahakkumi jaaniini bara hanjamaatti godhuu kalaa eega diddan ajaja ee waan isin rifachiisu kana dhaga'a jechuudha kanaa gammachuu teessanii oduu gammachiisaa oduu gammachiisaa warri akkanatti zakkaa karaa Rabbii keessatti waan qabdan irra baasuu diddan azaaba akkanaatu isin eeggata jedhan kaa gammachuu maali jettan amma tan haaya akan sunuma jettee gaafate qaala ni jeen duuba idaa addeyti zakaatahu yoggaan ifi zakkaa irraa baafte kanzii Rabbiin dubbate ka warri waa ol kaayyate guyyaa qiyaamaa waliif teenya isiniin jee san keessa hin jiru jeen falaysa bikanzin hogguu sun waan ol kaayamte hin jedhamu jeen rawaahu Abuu Daawuuda Abuu Daawuudtu odeeyse waddaara qutniyyu daara qutni illeen odeeyse wasahahu alhaakimu haakim illeen gartee sahiha godhee jega. هذين الحديثين وما جاء في بابهما في زكاة الحلي جچula حديثني lamaan amma dabre kun hedduu importanti waan isin gaafachaa ooltan akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bariddaara ka ilmuun fil aakhirati jeeban ilmiin jaraa hundi wanni itti waliin dhufte akhiraa yoomi akhiraa akkasii sinis sana gaafachaa ooltanimi إلى لما اختلف المحدثون والفقهاء في صحة أحاديث المسألة فأيده قوم وضعفه آخرون والردي أنا لما ندي بجوز نمجر هاي لكن حديثني كاسر في أجراج روتي درجة حديثة صحيحة هم أجرا شيخ الألباني حديث درا كيستي صحيح ترغيب في ترغيب كيستي صحيح جيري دبريجو خان الله حديث حسن جيني أني فو حديثني على الأغلب صحيح نن maaliif irra gidduu waan Albaanii tana akkana Albaaniin jechaa ooltanii Albaaniin isaan Bukhaarii Muslim caalee Albaaniin isaan maal jee namni juu hin dhabamu. Warri hadiisa odeessu kun irra hedduudhaan ammoo warri gaafa san addan bahiniitu warra mutaakhirtoota kanaaf warra namni jala deemu adda bahuu danda'a jechuudha. Waan isaan ittiin dhaqqabin illee namni baasii qaceelloo godhu itti dhaqqabuu danda'a jechuudha. Haaya isaan caalaa jechuudha kun akkana jechuudha. يدل الحديثان على وجوب الزكاة في الحلي له waan silaa faayaaf godhatan kana gaafuma silaa faayaaf ittiin boonuudhaaf godhatan kana zakkaan keessan jiraadha nu gorsiisa hadiisni lamaan kun. المعد للاستعمال harma itti fayyadamaaf boonumaaf uffataaf kaayatan كان قليلا أو كثيرا xiqqaatu guddatu jechuudha. لأن المسكتين من الذهب والأوضاع من الفضة لا تبلغان نصابي زكاة النقدين والمسألة خلافية وهذا بسط الخلاف فيها. هايا أما نصاب زكاة جنين سن أدري ذهب keessatti giraama 85 ta'uudha. Fiddaa yookaan silfara keessatti giraama 595 ta'uudha san eeggachuu qaba. Sanii gadii warri jiru lakkii sun akkasii miti jenna. Sun lakkii akkasii miti nisaaba san gahuu qaba jechuudha. أجمع العلماء على وجوب الزكاة في الذهب والفضة سواء كان نقودا أو حليا أو تبرا أو غير ذلك ما لم يكن حليا معدا للاستعمال jechuudha. Ulamaan itti walii galte yoonii fi waan itti fayyadamu ta'uu yoo hangaa kaan keessatti wal dhaban jechuudha. Walaakin qawliin raajihni kana keessatti maal jenne zakkaan waan boonaaf godhatamu hadiisa lamaan kana qabanne dahabaa fi fiddaa keessatti waajiba jechuudha irraa qabanna jechuudha. وبما في صحيح مسلم عن ابي هريره رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منهما حقها. حديث كان جوت مسلم كيسا جرماس. آية أبان ذهب قبو يخاو موس الفريق خير رامباب واجب يسيدا إلا إذا كان يوم القيامة guyyaa qiyaamaa yoggaan fi guyyaan qiyaamaa dhufe صفحت له صفاحي من النار mixaaxa ibiddarraa ta'e kaa mixaaxa yookaan matbashaa ibiddarraa ta'etu tumamaaf maaliin waanuma inni jedhe kanaan kaabar daabuma inni akkana godhe kana mixaaxa guddaa godhanii yookaan matbashaa ibiddaa godhanii fidanii maal godhan irra kaayan jechuu isaa فأهما عليها في نار جهنم guyyaa qiyaamaa akkasii jahannam keessa akkasitti achirra waadan jechuu garagalchanii waliyyaaz billah فيكون فيقوى بها جباههم وظهورهم akkasitti gartee irra waadamaa jechuudha. Qaamni isaaniitii fi fuulli isaaniitii fi. Addi isaanii hunda achirratti waadama jechuudha. Wal'iyaazu billaahi, warra zakkaa baasuu dhabuudhaan qaamni isaanii waadamu Rabbi nun taasisini. وإلى هذا القدر نكتفي إن شاء الله تعالى. Asirratti kana ni dhaabbanna. Yoo Rabbi nu dhaabde, Ustaaz Waliid, gaafii keessan eega fudhannee.